Akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa guyyaa har'aa kana immoo sagalee maal isiniif qabadheen dhufeen jira yoo jettanii barnoota afaan oromoo keessa sagalee afurii ol kan qaban isiniif qabadheen dhufeen jira. Yeroo baay'ee barattoonni baay'ee jechoonni dhedheeroo nu rakkisaa jiru dubbisuudhaa fi barreessuudhaaf nu rakkisaa jiru jedhu. Isa kanaaf namoonni jechoota sagalee dheeraa baruu barbaaddan daandii barnoota tuubii kana sabiskiraayib sheer foloo gochuu hin dagatinaa. Gamanumaan namoonni biyya alaaf biyya keessa teessanii barnoota afaan oromoo karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii barachuu barbaadan kun lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu nuu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf jechi kun sagalee meeqa qaba yoo jettan sagalee daa kan jedhu sagalee tokkodha. Gaa kan jedhu sagalee lamadha. Gii kan jedhu sagalee sadidha. Naa kan jedhu sagalee arfeffaadha. Isa kanaaf sagaleen tokko akkamitti uumama yoo jettan sagaleen tokko qubeen dubbachiistuun dubbifamaa tokkotti maxxanuudhaan maal uumti sagalee uumti jechuudha. Fakkeenyaaf sagalee afur kan qabu kun maal jedhaa? Dagaagina jedha. Dagaagina. Cuquliisa. Cuquliisa. Cuquliisa kan jedhu kuni sagalee meeqa qaba? Cuu kan jedhu sagalee tokkodha. Quu kan jedhu sagalee lammeeffaadha. Lii kan jedhu sagalee sadeffaadha. Saa kan jedhu sagalee meeqaffaadha? Arfeffaadha jechuudha. Kanaaf cuquliisa jedha. Itti aanee dararame. Dararama. Asoosama. Asoosama. Magariisa. Magariisa. Maraatoonii. Maraatoonii. Kibiriitii. Kibiriitii. Tajaajilaa. Tajaajila. Ocholoonii. Ocholoonii. Sodaachisa. Sodaachisa. Yaadachiisa. Yaadachiisa. Kabajamoo. Kabajamoo. Filatamaa. Filatamaa. Amajaajii. Amajaajii. Sanaafica. Sanaafica. Miiliyoona. Miiliyoona. Galatoomaa. Galatoomaa. Otoobisii. Otoobisii. Falaasama. Falaasama. Rifachiisuu. Rifachiisuu. Gufachiisa. Gufachiisa. Alamaayyoo. Alamaayyoo. Saayikilii. Saayikilii. Oromiyaa. Oromiyaa. Galatoomaa. Hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf tura.